Guys, challenging keenya akkuma itti fufetti jira. Video kana akka waraabuu mina taasisee fi obboloonni kana dura challenge keenyatti hin dabalamiini qarshii 50 fi 100 itti dabalama galaa lubbuu keessanii qopheeffadhaa jedheetan video kana waraabe. Kanaaf namoonni videoon kun sin qaqqabee obboloonni challenge kanatti hirmaatin itti hirmaadhaa. Namoonni itti hirmaachuu barbaadanii karaa keessaa yookiin lakkoofsa kana fayyadamuudhaan imo yookiin WhatsAppidhaan naquunnamaa challenge kana irratti hirmaadhaa. Abboota keenya fi harmoota keenya dadhabanii bakka irratti kufanii fi gargaarsa goonaa isiniin jedha. Qarshii 50 fi 100 iddoon taanittuu yoo balleessa oolla. Kanaaf isaan kanaaf immoo warra dhagaa boraafatee waan nyaatu dhabee bakka irra bulu kanaaf immoo hanga kana yoo baanne wanti nutti irratus wanti nuti xiqqeessus hin jiru. Galaa lubbuu keenya nuu taawwan ta'eef lallabni inni guddaan barumsi inni guddaan galaan inni guddaan gargaarsa harka qalleessotaati waan ta'eef gaafii Waaqayyoo yeroo dhufaati isaan gaafatu keessaa gaafiin inni jalqabaa isa kanadha. Gaafii jaa keessa gaafiin sadi isa kanadha. Beela'ee na nyaachiftee dheebodhee na obaastee daaree daara na tuffistee kan jedhu isa kanadha. Kanaaf quncee wal gargaartee harbayiitii mixii wal qabattee laga ceetii akkuma jedhamu sana qarshii xixiqqoon kun walitti dhufee waan guddaa hojjeta. Ammaaf challenge kana kan qopheessan obboleetti koo Masarat Walatta Gabriel Waaqayyo iddoo baaftanitti daddabalee isiniif haa kennu, hirruu keessan isiniif haa guutu, galaa lubbuu isiniif haa ta'u, Waaqayyoon dhuma keessan isiniif haa bareechuu, eebbifamaadha. Waaqayyoon isin haa eebbisu isiniin jedha. Warreen hirmaannes immoo irratti hirmaadhaa, galaa lubbuu keessanii qopheeffadhaa, galaa lubbuu keenyaa qopheeffannaan isiniin jedha. Waaqayyo isin haa gargaaru, nu haa gargaaru. Video kana share, copy link naa taasisuudhaani na cinaa dhaabbadhaa, kunis gargaarsa tokkoon isiniin jedha.